Wayta ibiddi jahannam gara mataatiin itti dhuftu laysa min qibali xariiq karaa kiyyaan bakki ati seentun hin jiru suuraan tabaarakaa irraa dhahi jedhan rasuulli rabbi. Ibiddi jahannam qabrii keessatti nama suuraa tabaarakaa aayaa 30 qofa qara'een irraa najaa bahe fakayfa biman hafiza kullahu wa jullahu namni irra hedduu isaa haffaze yookiin irra irra guutuu isaa haffaze akkam ta'a duuba. Qur'aana yoo qabate namni karaa ulfinaa, karaa milkaa'inaa, karaa dagaaginaa hunda qabatee jira. Alqur'aanu kalaamullah wa amaanatu Jibriil wa risaalatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa manhaju hayaat wa dastuuru ummah. Qur'aanni Kalaama Rabbiiti qulqulluu min alifihi ilaa yaa'ihi alif irraa qabee haga yaa'ii isa keessa jirtutti harfiin takka jechi Rabbii kan ta'in Qur'aana keessa hin jiru. Amaanaa Jibriil Nabi Muhammad fide. Ja'a amiinu as-samaa ila amiini al-ard. Isatti fide amaanaa. Risaalaa Nabi Muhammad Dostooru hayaatin maanuwaalii jireenyaati. Televizhiina tokko wayita bittu waraqaa duuka wajjin dhufu tokko agartee TV wayita bitan waraqaa wayii wajjin sin kennamu. Mobaayila wayita bittu wajjin sii kennama. Meeshaa tokko wayita bittu waraqata wahii sii kennama qajeelfama. Televizhiina kana wantoota maanuwaalii achirra jiru qajeelfamoota seera isa eeggachuu qabdu ka yoo as tuuyxeen gubata yoo as tuuyxeen dalaga Yoo as tuuyxe immoo hin jaaman dhaama siin jedha warqichi sun akkasiimi. Yoo waraqaa san hin qabaatin yoo namni si barsiisuuf si garsiisu si bira hin jirre televizhiina fayyadamuu dandeessa? Maanuwaalii isaa yoo hin beekin guutumatti rimooti irraa bakka tuuyxe yoo hin beekin maanuwaalii jireenyaa addunyaa tana uumee qindeessee karoorsee kownii guddicha kana guutuu hanga isaatiin bakka isaatiin akka isaatiin kaa'ee Isa faana ammoo maanuwaalii akka itti jiraannu, haqa keennaa fi haqa jidduu isaa jiru, haqa keenyaaf haqa jidduu keenyaa jiru, hanga nuu fi lubbuma teenya jidduu jiru, maal hojjachuu akka qabnu, maal eeggachuu akka qabnu maanuwaalii nu faana erge. Qeeballe moo hin qeeballe? Qeebaltanii nu faana erge jiruudhaaf. Kanaaf Karaan Qur'aanni hin bahin hundi dukkana hin bahin. Kooraan Qur'aanaan hin hidhamin fardi lugaama Qur'aanaa hin qabne si lafaan si rukuta irra hin bahin. Lagni Qur'aana irraan dhangalaane hundi isaa ajaawaadha itti buuteen dhugin. Qoma keetu dhukkubsata baakteeriyaa fi vaayirasii fi dhukkuboota qaamaa qalbii guutuu waan Qur'aanaan ala ta'e irraa fuuta. Yoo Qur'aana Rabbii liqimsite yoo Qur'aana Rabbii fudhatte Sumayyaa bintu Khayyaat awwalu shahidatin fil Islaam Sumayyaa beektu? Sumayyaa bintu Khayyaat haadha Ammaariin deesse. Mucaan isiin deessellee jannata dharra'ee dhageesse nama jannanni itti dharra'e yoo dhageesse takka nama jannanni isa hawwe nama jannata hawwu malee nama jannanni hawwe takka dhageessanii isin. Ammaariin namoota afrar Nabi Muhammad lafa kaa'an keessaa ishtaaqatil jannatu ilaa arba'a Jannanni nama afur hawwite jedhan Rasuulli Rabbi. San keessaa tokko Ammaar. Garaan Ammaarin baadhate sun Sumayyaan gaafa Abii Jahli miila isii bakka lama hidhee harka isiillee hidhee waraanuuf itti deeme. Tufi jedhaan Abii Jahli akkana waraana mataa keessa. Jennaa waan jetteen wanti nu seene lafee fi qaamaa fi morgayan nu makame ka yoo tufan namarraa bahu miti jetteen. Allahu akbar. Sumayyaa bintu Khayyaat. Yoo jismiin kee, morgayni kee, dhiigni kee, lafeen kee guutuun Qur'aanaan wal qabate osoo qaamallee cicciranii Ibiddattillee si affeelanii, bineensaafillee si affeeranii waan si keessaa bahu miti. Rabbi saahiba Qur'aanaa nu haa taasisu. Yuqaalu li xaafidhi al-Qur'aan hin jenne Rasuulli. Yuqaalu li saahibi al-Qur'aan. Guyyaa qiyaamaa nama saahiba Qur'aanaa taheen jedhama. Haafiza Qur'aanaa hin jenne. Ibnu Hajar wa Imaamu Nawawi hadiisa kana wayta fassaran Rahmatullaahi alayhimaa. Jaliilaani caalimaani aalima gurguddaa ummanni Muhammad qabu keessaayi. Haafizallee of keessatti hin qabata. Nama osoo Qur'aana hin haffazin saahiba Qur'aanaa tahellee of keessatti hin qabata jedhan hadiisni kun. Garuu nama haffazetu irra saahiba Qur'aanaa tahuu danda'a. Waan afaan isaa qoma isaa jiruuf. Namni yoo hin haffazin bakka barbaade gabbaasee qara'uu hin danda'u. Harkaa bada jalaa miliqa. Yuqaalu lisaahibil Qur'aan nama Qur'aanaan saahiba ta'e ni jedhamaan jedhan Rasuulli. Saahibni kun haffazdee qara'uu saahiba. Garuu immoo haffazdee yoo saahiba hin ta'in illee jira. Haafiza biyyeen hin nyaattu jecha jedhamu tokko jira. Hadiisa Rasuulaatii miti. Haafiza biyyeen hin nyaattuun jecha Rasuulaatii miti. Haafiza Qur'aana haffazee faallaa Qur'aanaa deeme immoo biyyee miti ibiddi jahnamu isa nyaata. Hadiisa gaafa kaan malaa'ikaan lama naan deemaa bulte Rasuuli Rabbii tokko ka Qur'aana qara'ee dagate jedhe. Wal'iyaadu billaah. Namni biyyeen hin nyaanne kan sanada sahihaa fi waan ulamaan islaamaa itti walii galeen dhufe ambiyoota. Inna Allaha harrama ala al-ardi an ta'kula ajsaada al-anbiyaa. Rabbiin dachi irratti qaama nabiyyii tokko biyyeen takka ciniintee nyaattee qaama isaa fixuu Rabbi dachi irratti haraama godhe jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Garuu karaamatan wa sharafan li ba'di saalihiin ulfinaa fi kabaja nama gariidhaaf keessattuu warra akka shuhadaa'aa akka qaama isaa biyyeen hin nyaanne asliin qaama namaa biyyeen nyaachuudha moo nyaachuu dhabuudha aslitti wanni aadaan itti walii galamu qaama namaa biyyeen nyaachuu moo nyaachuu dhabuu asliin akkasiimi ulamaan islaamaallee akkasuma jedhan haga hadiifni tokko sahiihni isa kana immoo biyyeen hin nyaattu jedhu dhufutti hin fudhannu kan dhufe sahiihaan rasuula rabbii irraa ka dhufe ambiyoota warra garii siddiiqtotaa fi shuhada'a garii ka akka fakkeenya qabriin isaanii banamee beekamu ka akka Anas ibn Nadri ka akka Hamzaa bin Abdulmuxalib gaafa bishaan Mu'aawiyaa bin Abi Sufyaan giddibii warra Madiinaati galche giddibii saddu wal Madiina saddu Mu'aawiyaa bin Abi Sufyaan haga har'aan diigamne giddibiin sun warri Madiinaa dhayxan kiiloomeetirii 30 qofa Saddu Mu'aawiyaa bin Abi Sufyaan jettanii lookeeshinii yoo itti barreessitan qaxxitaa isin fida. Giddibii sahaabaan hojjatte Mu'aawiyaa bin Abi Sufyaan. Kalaga akka laga Abbaayyaa fakkaatu kana xiqqaa haa ta'u malee. Sahaaba Rasuula Rabbiitu hojjate. Gaafa giddibii warra Madiinaatti galchee bishaan yaasu bishaan lamatu Waadil Qanaat ka jedhamuu fi Waadil Aqiiq walitti makamee jallisee inni karaa jabala Uhudiin baase. Gaara Uhud jidduudhaan baqaysee wayta qosoo qotan qabrii Hamzaa fi Anas ibnu Nadrii bira dhufan. Amma bishaan kana irraa dabsuuf gara gaaraa harkaa daba biyyeen jallisiin. Qabrii cabsuuf qabrii Hamzaati. Achii gaafatan sahaabaa rakkoon qabu baasaatiin achii jijjiiraa jedhan. Achii qabrii qotuu eegalan qabrii Hamzaa. Erga awwaalame booda qabriin Hamzaa waggaa 40. Gaafa kana wayta qotanii baasan manguddoodha. Akkuma isin beektan Hamzaan manguddoodha. Arriin irraan garagale nama arriin arrii guddaa qabu. Dheeraa namaatillee. Sahabaa Rasuulaa keessaa namni torbaa lafa dhaabatee gaala gubbaa jaartii dhungataa jedhan. Takkaa dhageessanii namni torba. San keessaa tokko Hamza. Hamzaan dheerinaa Nabi Muhammadiin nun caala. Namni haga isaa dheeratu yoo wayta inni Ka'abaa xawaafu Ka'batun inda Ka'baa jedha seenaa keessatti akka waan Ka'abaan Ka'abaa bira jirtu jedhan dheerina irra Hamzaan. Qabrii